Galanni kan keeti yaa mootii aalamaa. Kunoo nu badhaaftee diin islaam filamaa isatti hojjechuun bareedina keenya. Urgaadha fi mi'aas ni qaba dandamaa namni diin hin deemu boddisaa milkumaa. Galanni kan keeti yaa mootii aalamaa. Kunoo nu badhaaftee diin islaam filamaa isatti hojjechuun bareedina keenya. Urgaadha fi mi'aas ni qaba dandamaa namni diin hin deemu boddisaa milkumaa. Jalqaba dubbiidha bismillaan eegallaa. Diin islaam nuuf kennee diin diin hunda caala galanni kan keeti jenna alhamdulillah. Ergaa nuuf ergite Muhammad Abdullah ergaa jinni insi hunda walii gala rahmataaf nagaya tibuusi wal jala. Hunda dhiiraa dhala ummata muslimaa namni diin hin deemu boddisaa milkumaa. Diin islaamaa kani onnirraa jaalannu. Ha qabeenya hundaa isaa jecha dhabnu gaafa lubbuun dhuftes lubburraan qusannu. Warraaf ilmaan keenya qixa isaan jaalannu hanga fedhe yooniif cinqamnee rakkannu diina kanaa nuti rakkoo jecha hin dhiifnu. Abuu Bakrii namni fakkeenya godhannu hawaan qabu gootu diinii jecha kennu. Sahaabonni nabii lakkaafameen dhumu. Warri diiniin keenya isaan saniin boonu dhiirti akka isaanii ganalleen argamu osoo isaan hordofne rakkoon jilbiifannu. Rabbii nu haa kennu obsa akka isaan sana namni diiniin deemu boddisaa milkumaa. Hoggaaniif adawwiin tanteessi tuffatte. Namni si gahuu fi kasin keenya saate yoo waan fedhe jedhe hundi si laallate. Yoo si miidhu irratti hundi walii galte obsa jabeeffadhu biiftuu ta'e dhihaate. Kuni waan hadiisa quraanni dubbate. Ati lafan kaahin jecha kiyya seete alam nasrah lalladhu yoo feete. Ammallee nabiyyiin hadiisan dubbate nagayaaf raamanni rabbi biraa taate irra haa jiraattu walitti dhaabbatte. Waan inni dubbate dhagaysiifanimaa namni diin hin deemu boddisaa milkumaa. Barummata tokko rabbi yoo jaalate qormaata jarjarsaaf jedheeti dubbate ati hoggaanii fi rakkoon si baay'atte karaa gortuu dhabde ardiin si rakkatte rabbumatti hin qabrin ati immoo jarjarte yeroo xiqqoo booda furmaata argatte yoo mirkaneeffannaa dubbii tanaa feete dhagaysiifanima ambihoota kute dhiira ciniinnatte nun geesse diin kanaa beeki diin islaama boddisaa milkumaa. Fakkeenya fudhadhu nabiyyallaa Muusaa. Gaaf rabbiin baqadhaa jedhee misra keessa halkan keessa kani baqatan godaansa. Fir'auna fi ammas kaabinoonni isaa faana isaanii dahan ganama bariisaa. Waraanni Muusaadha bahara faanciisaa. Kan Fir'auna isaan duubaa dhukkee kaasaa ganda keessaa maaliif nu baafte yaa Muusaa? Jechuun hoggaa taatu dhagahii deebisaa dubbiin waa akkasii miti yaa hawaasaa. Rabbiin koo na wajjin jiraa itti dhiisaa.